Egaa akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota televizyinii El Shaddai sagantaa abdii dhugaa torbeewwan darban lamaan keessatti barnoota jalqabneetu jira waa'ee gosaa wal qooduu balaa inni baatee deemuu fi furmaata isaati irratti haasa'uu irratti jira. Egaa torbee jalqabaati irratti rakkoon gosaa wal qooduu kun akkamittiin jalqabee seenaan biyya lafaa keessa dabarte maal fakkaata kan jedhuuf akkasumas hiikkaasaa wajjin ilaallettullee torbee lammaffaa irratti immoo balaa inni jireenya nama dhuunfaa irratti qabu waldaa kiristaanaa irratti qabu akkasumas biyya keenya irratti qabu maal fakkaata kan jedhu wajjiniin haasofnee turre. Egaa Waaqayyo isa sagantaa sana irratti fayyadamee wantoota tokko akka isin barsiise abdii guddaan qaba. Tariiti warri sagantaa kana har'a ilaaluu jalqabdan karaa YouTube El Shaddai televizyinii irraa argachuu hin dandeessu jedheetan abdii qaba achirraa argachuun hin danda'ama. Egaa har'aa fi torbee ittaanu immoo waa'ee ga'ee waldaa kiristaanaatii fi gara furmaatatti dhufaatii jirra jechuudha. Furmaata isaan lafa goone tooyi barnoota keenya xumurra. Egaa kitaaba Yezaranyinat Awraaqis jedhu keessatti boqonnaa 5ffaa irratti imaanaa fi itti gaafatamummaa waldaa kiristaanaa jennee gadi fageessinee waa'ee waldaa kiristaanaati irratti haasofna. Egaa biyya lafaa cubbuudhaan guute kana keessatti biyya lafaa hammeenyiin guute kana keessatti keessumattuu wangeela Maatiyus boqonnaa 24 irratti gooftaan Yesuus Kiristoos bara dhufaatii koo jala namni wal jibbaa ollaan ollaa irratti ka'a akkasumas biyya irratti ka'a jedhee tooyi sagaleen raajiin inni dubbate akkasumas Ximootiyoos lammaffaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irraa kaasee hanga 5 irratti ergamaan Phaawulos bara dhumaa keessatti namoonni of tuultota ta'u ofittoo sassattoota namoota akkasii kana ta'u jedhee kan dubbate raajiin kun raawwatamaatii akka jiru keessumattuu gosaa wal qooduun kun rakkoowwan kana wajjin wal qabatee tooyi akka jiru hubachuun sirriitti danda'ama. Egaa raajiin sun raawwachuun dirqama isaati nurratti raawwachuun isaa garuu dirqama miti. Eeyyani jaalala gooftatti qabamneetu akka jiraannu ayyaana waaqayyootiin eegamneetu deemuu akka qabnu immoo akkasuma dubbiin sagalee waaqayyoo dabalataan irra deddeebi'eetu sirriitti nutti hima. Kanaaf rakkoon gosaa wal qooduu biyya keenya keessa jiru kana ilaalchisee waldaan kiristaanaa maal gochuu qabdi yaanni furmaataa ishiin kaa'uu qabdu maali? Ani waldaan kiristaanaa kanaaf furmaata hin taatu taanaan dhaabbata tokko irrattuu dhaaba siyaasaa kamirrattuu dhaaba miti mootummaa kamirrattuu dhaabbata mootummaa kamirrattuu institutionii kaalcharii kamirrattuu abdii hin qabu. Ani abdii guddaan ani qabu waaqayyo irratti waaqatti aansee waaqni kan lafa kanarratti ittiin hojjechuudhaaf kaa'e waldaa kiristaanaati irratti. Kanaafuu xiyyeeffadhee sirriitti jala mureetu kanan dubbadhu waldaan kiristaanaa itti gaafatamummaa qabdi jedhee tan amana daddaftee saffisaan rakkoo itti qabamte namoonni rakkoo kana keessa jiran achi keessaa baanii warra kaanifillee ifa ta'uu qabu dungoo ta'uu qabu biyya lafaa dukkana keessa jira yoo otoo gooftaa hin beekin wal jibban waanuma eegamu garuu gooftaa beekaniitu jibba keessa turuun garuu waan salphina dhugaa waan qaanessaadha biyya lafaa keessa ta'anii dhagaa ta'anii dhamdhama dhabuun waanuma eegamu nama gooftaa hin qabne akkasi garuu erga gooftatti dhufanii ati soogidda ati hin mi'eessi jedhamanii deebi'anii ofumaa dhagaa ta'uun koobilistoonii ta'uun baay'ee nama qaanessa. Kanaaf waldaan kiristaanaa maali? Tokkummaan ishiin qabdu maali? Maal gochuutu immoo irraa eegama jedheetan torbee kana isa kana wajjiniin dubbanna. Egaa waldaan kiristaanaa hojii ergamootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 1 irraa jalqabee hanga Tasalonqee boqonnaa 4 lakkoofsa 13 irratti kan turtu jechuudha. Gooftaan Yesuus Kiristoos hafuura isaa dhangalaasee ayyaana Pheenxeqoostii irratti guyyaa hundoofte irraa kaasee hanga guyyaa Gooftaan Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufee ol ishii butatuutti kan jirtu Gooftaan Yesuus Kiristoos kan beeku universal local jedhaniitu waan gargar qoodan kan amma jirtu local church kan immoo Gooftaan beeku kan turte kan jirtuu fi kan immoo warra ganaa Gooftatti dhufan hunduma isaanii qabateetoo jiru waldaan kiristaanaa ga'ee maalii qabdi kanarratti? Gaafa waldaa kiristaanaa jennu akkasi. Ani garuu xiyyeeffannoodhaan kanan haasa'u amma waldaan jirtu. Waldaan Itoophiyaa keessa jirtu. Waldaan immoo namoonni biyya alaallee ta'aniitu dhaggeeffachaati jiran. Ga'een isaan irraa eegamu maali?
Gaafa waa'ee waldaa kiristaanaa haasofnu waa'ee institutionii, waa'ee denominationii, waa'ee dhaabaa, waa'ee ijaarsaa, waa'ee theoloojii kana duwwaa otoo hin taane yookaan immoo kanarratti xiyyeeffadhee otoo hin taane warra lammaffaa dhalatan, warra Kiristoosin beekan, garaagarummaa caala tokkummaa Kiristoos keessatti argatan irratti warra xiyyeeffatan, gosa isaanii caalaa saba biyya lafaa yookaan immoo namoota naannaa isaanii jiran ollaadhaaf gosa kan biraatiif, biyya kan biraatiif, ardii kan biraatiif Waaqayyo eebba godhee tooyi akka isaan waame kan amanan isaan kana jechuu kiyya. Warra ilaalcha kan of keessatti hin qabne fayyuu isaaniitu nan shakka. Dhugaa dubbachuuf taanan maaliif lammaffaa dhalachuu irraa jalqaba. Waamicha sana simachuu irraa jalqaba. Gooftaa wajjiniin karaa Yesuus Kiristoos Waaqayyo Abbaa wajjiniin araaramuu irraa jalqaba. Namni hin araaramne araara buusuu waan hin dandeenye. Namni fayyina warra kan biraatiif sababii fayyinaa ta'uu waan hin dandeenyeef. Kanaaf waldaan kiristaanaa nuti tokko taanetu warra kaanitti tokkummaa agarsiisuu qabna. Gaafa jennu waldaan kiristaanaa tokkummaa ishii eessarraa jalqabde. Gaafa jennu tokkoffaa abbaa tokkorraa wajjiniin dhalanne. Yohaannis duraa boqonnaa 1:13 irratti isaan kuni Waaqayyo irraa dhalatanii jedha. Boqonnaa 3 irratti immoo waa'ee lammaffaa dhalachuuti Niqoodimoos wajjiniin gooftaan Yesuus Kiristoos dubbata. Nuti dhalachuu jalqabaatirraan Addaamirraa dhalanne inni sun immoo du'a bara baraatiif nu kaadhima. Maaliif Addaamirraa jireenya bara baraa kan arganne Kiristoosirraa lammaffaa dhalachuu keenyani. Kanaaf waldaan kiristaanaa wanti ishii tokko taasisu qabxii guddaan fi cimaan lammaffaa dhalachuudha. Hundumti keenya lammaffaa dhalanne. Ittaanee uumama haaraadha nuti karaa Kiristoos. Isuma sana kan fakkaatu. Qorontoos isa lammaffaa boqonnaa 17 irratti kana dubbata. Nuti uumama haaraadha jedha karaa Kiristoos Yesuus. Inni duraa darbee jira. Nuti karaa Kiristoos Yesuus uumama haaraa ta'anii jirra. Uumama tokkoffaa ta'uun jira, uumama haaraa ta'uun jira. Kanaafuu nuti uumama haaraadha, uumama lammaffaadha kan nuti fudhanne. Egaa waldaa kiristaanaa gaafa jennee haasofnu uumama haaraa warra argatan jechuu keenya. Ittaanee qaama tokko nuti jedha. Kana Roomee 12:4 irraa kaasee hanga 5tti sirriitti haasa'a. Nuti qaama tokko karaa Kiristoos Yesuus. Akkasumas immoo Efesoon irratti inni mataa waldaa kiristaanatii jedha. Nuti immoo qaama isaati jedhee dubbata. Kanaaf qaama tokko gaafa jennu Qorontoos isa duraa boqonnaa 12 guutummaati irratti kennaa ayyaanaa akka waan qaamni tokko wajjin socho'u godhee fakkeessee mul'isa. Kanaaf nuti qaama tokko jedhee dubbata. Dhuguma akkasitti yaaduu hin dandeenye. Lammaffaa dhalannee jirra. Nuti uumama haaraadha. Nuti qaama tokko jenniitu hin yaannaa. Dabalataan kana duwwaa ammoo otoo hin taane ergama tokko qabna. Kaayyoo tokko qabna. Raayyaan ittisa biyyaa gaafa biyya isaa bakka bu'ee diina ofirraa qolachuudhaaf daangaa biyyaata irratti wajjiniin taa'u yookaan immoo abuurtonni adda addaa ergama tokko fudhatanii biyya tokkorraa gaafa wajjiniin deeman akkasumas immoo qorattoonni saayinsii naannaa tokko dhaqanii waan tokko gaafa qoratan ergamni tokko gaafa itti kennamee ergama sana galmaan ga'uudhaaf deeman ergamni isaaniitii fi kaayyoon isaanii sun waa hunduma caala tokko isaan taasisa. Waldaan kiristaanatis ergama tokko qabdi. Biyya lafaa kanarratti wangeela Maatiyuus boqonnaa 28:9 fi 20 irratti wangeela labsuudhaaf duuka buutuu taasisuu ergama guddaa ta'e itti kennee jira. Duuka buutuu isaatti gooftaan Yesuus Kiristoos ergamoota isaatti. Kanaaf ergamni kun tokko nu taasisa. Dhoksaa guddaadha. Dhoksaawwan kun waldaan kiristaanaa tokko nuti tokko gaafa jennu gosa kan biraa nama bifa kan biraa qabu gurraacha adiidha. Inni tokko kaaba Itoophiyaatii dhufe, inni tokko kibba Itoophiyaati, inni tokko bahaa dhiharra, inni tokko sanyii akkasiiti jechuurra kan darbe abbaa tokkorraa hin dhaladhe. Hafuura tokko dhugne, ergama tokko qabna. Nuti qaama waliiti. Nuti uumama haaraadha. Jennii to'ii waldaa kiristaanaa keessa gaafa jiru meentaalitii kanaan hin seenni taanan kun rakkisaadha baay'ee. Dhugaan sagalee Waaqayyoo nutti himu garuu kana. Waldaan tokko gaafa jennu isa kana. Kana immoo Yesuus Kiristoos agarsiisee jira. Gara gosa isaa dhufe yookaan immoo gara saba Israa'el dhufe wada hoganuuchuu maxxaa jedha. Gara saba isaatti dhufe. Isaan garuu hin simanne warra simataniif garuu ijoollee Waaqayyoo akka ta'aniif aaboo isaaniif kenneefi jedha. Wangeela Maatiyuus boqonnaa 1 irratti ergama isaa kana nutti mul'isa. Haa ta'uti gosa san keessaa haa ta'u iyyuu malee tajaajila isaa isa guddaa saba sana irratti haa taasisu iyyuu malee sababa sanaan du'eetoo ergama isaa achirratti haa raawwatu iyyuu malee dhiigni isaa kan dhangala'e saba biyya lafaa hundumaa fayyisuudhaaf boqonnaa 3:16 irratti 17 irratti kana dubbata. Biyya lafaa hundumaa jaalatee jedha. Gosa isaa duwwaadhaaf hin duune warra isatti amane hundumaaf fayyina ta'uudhaaf du'e malee. Kanaaf
biyya lafaati kan inni sammuu keessa godhee tajaajilaa ture Yesuus Kiristoos. Saba Ayihudiitii miti. Biyya lafaa hundumaaf duudhaaf, biyya lafaa hundumatti jaalala mul'isuudhaaf eenyumtiyyuu yeroo sanas ta'e isatti amannaan jireenya bara baraa akka qabu sirriitti mul'isa. Abalu waan saba Ayihudii ta'eef kanaaf gooftatti amanee fayyee akka hin jedhamnetti gosa hundumaa keessaa saba hundumaa keessaa akka fayyaniif ergama kana raawwatee deeme. Phaawulos Galaatiyaa boqonnaa 2 irratti ergama isaa yeroo fuudhee tooyi ibsu ani jedha ergama warra ormaati yookaan immoo warra Ayihudiitiin alaati. Ahzaab, Gentiles warra ala ta'an isaan kanaafan ergamii jedha. Isaanitti wangeela labsuudhaaf Roomirra kan inni naanna'aa ture. Ardiiwwan adda addaa keessa kan inni biyyoota adda addaa keessa kan inni deemaa ture. Gatii gurguddaa kan inni baasaa ture. Saba Israa'el qofaatti wangeela labsuudhaaf miti. Inumaayyuu xiyyeeffannaa isaa guddaan warra saba kan biraati. Warra Giriikii irratti wangeela labsaa ture. Tasalonqee, Meqedooniyaa, Akaayaa, Filiphisiyoos, iddoo adda addaa biyya lafaa kanarra yeroo naanna'u hundumatti ergama guddaa kana baateeti kan inni deematii ture. Kanaaf jarreen kanarraa wanta gurguddaa hubachuu dandeenya. Kana duwwaa miti. Biyyuma lafaa kana keessatti namoota mishiinaroota adda addaa gaafa gadi kaasne waldaa kiristaanaa jechuudha. Keessumattuu baay'ee kan na ajaa'ibu seenaa mishiinarummaa waldaa kiristaanaa keessatti warra Monrovian Church warra jedhaman warra Jarmanii achirratti hundeeffaman Church of Brethren John Huss kan jedhamu jaarraa 13ffaa irraa jalqabee to'i nama kaka'umsa kana godhe achirraan waldaan jalqabde addunyaa kana hundumatti faca'anii too wangeela labsuun ergama isaanii guddaa ture. Baay'ee na ajaa'ibu waan ardiiwwan jiran hundumarratti bakka namni jiru hundumarratti achirraa ka'anii too faca'an. William Carey namni lammii England otoo kophee suphaati jiru ergamni itti dhufe ergama kanaaf gargar ba'ee kana booddee Hindi keessa deemee afaanota 6tti wangeela kana hiikee afaan 6 afaan gosa biyya isaa hin taane deemee achirratti hawaasa sana jijjiiruudhaaf jedhee to'i aadaa sirrii hin taane hunda dhimma baayoloojii irratti meedisinii qoricha adda addaa hin argate hawaasa sana jijjiiruu keessatti hojii gurguddaa hojjechaatii ture. Namni kun mishiinaroota baay'ee isaanii baasuu dandeenya. Faranjoonni gara gurraachotaa yeroo dhufan warri wangeela dhugaa qabatan jechuu kiyya kaayyoo siyaasaa kaayyoo kolonaayizeeshinii otoo hin taane warri lammaffaa dhalatan dhuguma wangeela dhugaa warri baatan akkasumas immoo lammiiwwan Itoophiyaa biyya Hindii keessa yeroo ammaa kana wangeela labsaatii jiran jiru. Deemanii to'ii saba isaanii keessaa saba kan biraatti wangeela labsuudhaaf jedhamanii warri qalaman jiru. Akkuma Yesuus Kiristoos dhaqee wangeela dhugaa kana hundeessee sagalee misraachoo kana hojjeteetu akkuma deemi akkasitiin kan hojjetan jiru. Akkuma Phaawulos fa'a karaa Phexros fa'a irra deeman karaa Yohaannis fa'a irra deeman irra warra deeman jiru. Kanaaf waldaan kiristaanaa tokko gaafa jennu dhala namaa hundumatti wangeela labsuudhaaf abbaa tokkorraa argamuudhaan ergama tokko fudhachuudhaan tokko. Kanaafuu waldaa kiristaanaa gaafa laallu taappeella irra kan darbe doktiriinaal steetimentii isaaniitti irra kan darbe warra nagaa qaban jechuu kiyya. Kuni makaanisuudha, kuni wangeela, kuni qaalayootidha, kuni MKCdha, kun akkas jedhanii wal gargar wal qoodurra kan darbe bu'aa biyya lafaa kana ilaalurra kan darbe waldaan kun ikkoo gosa kanatu keessatti baay'ata. Kanaafuu isaan kun warra akkasitti jechuurra kan darbe ergama kana yaaduun lammaffaa dhalachuu yaaduun wanta baay'ee barbaachisaadha. Kuni hundee keenya hundee yeroo hundumaa gadhiifamuu hin qabne. Calliseetan yeroo waldaa kiristaanaa taa'etoo yaadu tokkummaa keenya gaafa yaadu yeroo tokko fiildiin biyya lafaatti isinitti dhufa. Gaafan girgiddaa asii achi laalu yookaan immoo dhaabaa manaa simintoo dhagaa yookaan immoo ashawaa jarreen kanarraa walitti fuudhanii hojjetu. Jechuun injinaringii jechuun ijaarsa. Dubbiin sagalee waaqayyootis kana wajjiniin waliin dhufeetu ijaarsa akka ta'e Efesoon boqonnaa 2:20 irraa kaasitooyi kan inni dubbatu hin jira. Ijaarsa isinii jedha. Qorontoos duraa boqonnaa 12:11 irraa jalqabee hundee sana irratti bifa ijaarsatiinis fuudhetooyi akkatti dubbiin sagalee waaqayyoo lafa kaa'ullee hin jira. Kanaaf wanti lubbuu hin qabne akkaataa keemistiriitiin gaafa laallu solid liquid gas wantoonni jedhamu wantoonni waliin fakkaanne kun walitti dhufanii dhaaba mana kana ijaaran wal simatanii to'i dhume. Nuti warri yaaduu dandeenyu warri sammuu qabnu warri laphee qabnu warri hafuurri qulqulluun keessa ture akkamitti walii galleetu hojjechuu dadhabna.
baayoloojis ilaaletan ture gooftaan Yesuus Kiristoos akkaataa sanaan waan ibseef. Ani jirma ani muka wayinii isa dhugaati isin immoo damoota kooti jedhe. Walitti dhufeenya dameetii fi jirma gidduu jiruun mul'ise baayoloojii. Waldaan kiristaanaa akkaataa kanaan dameewwan jirma irratti hundaa'aniitu jiran nuti. Uumamtiyyuu wanta kan nu barsiisu tokkummaa keenya. Egaa dhugaa kana qabaataniitu jiraachuun dhugaa kana irratti hundaa'aniitu jiraachuu dadhabuun dadhabbina duwwaa otoo hin taane jireenya irraa mucucaatanii du'a keessatti argamuudha jedhee yaada. Dubbii Waaqayyoo kan nu barsiisa. Egaa akka waldaa kiristaanaa taane har'as Waaqayyo karaa sagaleesaa, karaa hafuurasaa, karaa garbootasaa waan tokko jechaatii jira. Ija jabaadhetan dubbadha kana. Karaa kiyyallee ta'ee kan isiniin jechaatii jira. Gara tokkummaa dhugaatti, gara dhugaa wangeelatti haa deebinu jechaatii jira. Waamicha ariifachiisa. Akkana jedhe namni G. Keming jedhamu. Kaayyoon wangeelaa fayyisuu duwwaa miti tokko taasisuudhas malee jedhe. Gooftaan Yesuus Kiristoos lafa kanarratti obboloota koo gaafa deebi'ee dhufu tokko nu gochuudhaaf miti kan dhufu. Warra tokko ta'an fudhachuudha malee. Tokko gochuu hin dhufu. Tokko ta'anii jiran nuti. Asitti warra tokko ta'an fudhata. Malee tokko nu taasisuudhaaf miti kan dhufu. Kuni beekamutti namni lafa kanarratti amantoota kaan wajjiniin tokko jedheetoo hin yaadne hafuura tokko dhugee jedhee hin amanne lammaffaa dhalate jedheetoo hin amanne namni sun jireenya bara baraa keessatti qooda hin qabu. Kana beekuun barbaachisaadha. Kanaaf deebi'uutu nurra jiraata. Gara tokkummaa dhugaa sanitti deebi'uutu jiraata. Otoo gosa hin yaadin, otoo qabeenya hin yaadin, otoo qarshii hin yaadin, otoo garaagarummaa adda addaa hin yaadin bara itti Waaqayyoon dhugaadhaan waaqeffannee ture. Baroota durii baroota hari'atamuu sana keessa seena dhuma dhageenyu keessatti illee jechuudha. Waldaan kiristaanaa Itoophiyaa tokkummaan waldootii kiristaanaa abiyata kiristaanaa Tibratiin jechuudha. Kan inni hundaa'e bara rakkinaa kana keessatti matseetii bara 1984 waldaan mulwangeelii baase tokko dubbisee ture kan duriiti. Achirratti maal jetti? Bara hari'atamuu keessa kan ofitti nu qabdee kan nu gargaarte waldaa makaana Yesuusiin galateeffannaa jettee waldaa makaana Yesuusii galateeffatti. Innaa rakkina sana keessatti nu wajjiniin turanii harka keenya nu qabaniitti waggaa 30 booda har'a akkas jettee waldaan tokko waldaa tokko galateeffachuu dandeechi matseetii ishiit irratti. Waldaan tokko waldaa kan biraa appreciate gochuu dandeessi nu gargaarte wajjiniin jirra wangeela tokko wajjiniin hojjenne. Abiyata kiristaanaatiin rakkootu uume gaafa walitti dhufan tokko taanu malee hin dandeenyu jechuutu fide. Bara dargii keessa seenansaa kan nutti mul'asa. Sababiin uumamuu isaa keessaa inni tokko hari'atama ture isa sana jalaa bahuudhaaf. Egaa kanaanis haa ta'u saniin sababii kanaanis haa ta'u sababii saniin tokkummaan barbaachisaadha. Baqa tokko taanu malee hin darbinu. Baay'inni keenya qabeenya horachuun keenya yookaan immoo tokko arfaffaadha nuti lammii biyyattii kana keessatti jijjiirama finna jechuun keenya lakkoofsa baay'achuurra kan darbe kaayyoodhaan tokko ta'uun dhugaadhaan tokko ta'uun dhuguma wal qabachuun baay'ee barbaachisaadhaa fi dirqama jireenya bara baraa arganne keessa turuudhaaf precondition isa jalqabaati. Dhugaa kanarraa gargar baane taanaan waan kan biraan laalla taanaan jireenya keessa jiraachuu keenya nan shakkaani. Lammaffaan dhaladhee an obboleessa koo wajjiniin tokko hin jennu taanaan hin jibbina taanaan hin qoonna taanaan maali dharee jireenya keessa jiraachuun keenya. Kanaaf Waaqayyo har'as dafaati gara kanatti deebi'aa waan jedhu natti fakkaata. Firoota koo waldaan kiristaanaa dhuguma furmaata gaafa jennu dhuguma furmaata taate turte gaafa jennu eeyyee furmaata ture bara nagaan itti jirurratti nagaa labsinee jaalalaan fakkeenya taanee baritti darbeen turre barammoo itti waldaan kiristaanaa asii gadi buute keessatti sababii rakkinaallee taate jirti. Namni badiisaa suni Adolf Hitler gaafa asii ol bahu bara 1933 irratti the Potsdam Day guyyaa jedhamu irratti waldaa kiristaanatti ture kan harka mirgaa ishii kennitee fi akka namni sun asii ol bahu taasiste. Kana namni namanaa. Waldaa Kaatolikii keessatti hootuudhaaf itti gaafa jennu keessatti waldaan kiristaanaa sadarkaan ishii gaafa asii gadi bu'eef luboota ture kan sana keessatti hirmaachatii turan kan ajjechisaas turan. Seenaa kana dubbachuun qaba. Asuma biyya keenya keessatti yeroo darbe qorannoo wayitiif jedheetoo gara hawaasaa deemetan ture yeroo Walaayittaanii fi Sidaaman walitti bu'anii turan sana. Na
naman interview godhu keessaa namni tokko warra victims ta'an keessaa yookaan immoo warra du'a jala galanii qalamuudhaaf turan waaqayyo xaalqaa galee to'ii warra oolcha keessaa miseensi waldaa kiristaanaa tokko akkas jettee natti himte interview toon gochaati jiru. Bo'atiidha kan ishiin natti himte. Anaa jette abalu hin jedhu. Gosni na barbaadu sun dhufee to'ii akka isaan na balleessaniif mana kiyya kan itti agarsiise jaarsa waldaatiitti. Dubbii jaarsa waldaati. Kana hin godhan jedhee to'ii nama noone. Faarfattoonni baay'een jibba sana keessa yeroo isaan hirmaatan argine ani hiriira nagaa hin jenne non-violence metodiin barbaachisaa akka ta'e beekamaadhuma gaafa haqni jal'atu dhugaa jiru bifa nageenyi ta'een mormuun barbaachisaa dubbiin sagalee waaqayyooti sin deeggara warri waamicha qaban kana keessatti garuu sana irra kan darbe akka lubbuun namaa badu gochuun sana keessatti darbee to'ii wal jibbuun dhuguma waldaan kiristaanaa sarara sirriirra jirtii jenneetu akka of gaafannu waaqayyo nu haa gargaaru. Kanuman jechuu danda'a. Sirriirra jirraa'e gaafa jennu. Kanaaf waldaan kiristaanaa gaafa adeemsa nagaatirra turte sababii nagaatti taati hafuura hamaa hin rukutti bitaa qilleensa irraa ta'etu biyya keenya ammaa asiif achi jibbaarraasaa jiru kana. Hafuurri samiirra ta'eetu yeroo ammaa kana Itoophiyaa raasu hafuura gosaan wal qoodu jedheetan amana. Hafuura akkasitiin hojjetan at national level. Hafuurri dibameetu jiru hafuurri hamaan hafuura jibbaati. Waldaa keessa qofa tun ta'an siyaasa keessa tun ta'an dhaabbatoota adda addaa keessatti kan saba raasatii jiru hafuura akkasiiti jedheetan amana. Akka nama hafuurri hamaan hin jira jedheetu amanu tokkotti jechuudha. Warra ilaalcha teoloojii adda addaa qabdaniin. Egaa akkuma ilaalcha keessanii isinii ta'e hafuurri hamaan biyya keenya raasii jiru hafuura akkasii jedheetan amana. Kanaafuu inni kuni itti yaadamuu qaba. Dhugaa kanarra dhaabbannee jirra. Dhugaa kanarraan hin mucucaanne taanan sababii badiisaa waan taanuuf dhaabbannee of ilaaluun barbaachisaadha. Kanaaf firoota koo waldaan kiristaanaa bakka itti aadaadhaa fi afaan keenya babal'isnu miti. Ana beekuun barbaachisaadha. Gosni kamiyyuu afaan kamittii fi aadaa kamittiyyuu fayyadameetu waldaa kiristaanaa hin dhaabaa, waldaa kiristaanaa hin babal'isaa. Tuulidha jarri kun malee kaayyoo miti. Waajirri aadaa fi turizimii jira isaan haa bal'isan. Waldaan kiristaanaa garuu afaan ittiin fayyadamti. Afaan kamiyyuu fayyadamtee to'ii hojii adda addaa hin hojjetti. Malee afaan bakka itti guddisan dirree itti afaan guddatu miti. By default afaan sana waan fayyadamnuuf afaan guddachuu danda'a ta'a. Aadaa keenyatti fayyadamnee wangeela waan babal'isnuuf aadaan suni bal'achuu danda'a. Garuu aadaa bal'isuun kaayyoo waldaa kiristaanaati miti. Kanarratti waa xiqqoon dubbadha. Badiiwwan gurguddaan jaarraalee darban keessa missionarii muuvimentii wajjiniin hojjetamanii jiru. Yeroo tokko namoonni alaa gaafa dhufan aadaa isaanii san akka hin gadhiifne aadaadhuma isaanii saniin even ijaarsa manaallee ilaallatee jechuudha. Even wanna soft copy miti. Wanna sammuu namaa qofa miti. Amma waldoolee makaanis tokko gaafa dhahitan akkasittiin kan ijaaraman jiru. Egaa warri Awurooppaarraa dhufan dhaqeetoo akka cabbiin irra hin ciifne jedhaniitoo kan akkasittiin ijaarsi manaa hojjetamu jira. Asiis dhufaniitoo isuma hin hordofu. Adeemsuma sanaan taasisu. Tarii kana kan godhaniif waanuma beekuntu isa ta'uu danda'a. Yookaan immoo ittis yaadanii ta'uu danda'a. Adeemsa waaqeffannaa adda addaa, adeemsa aadaawwan adda addaa akka inni dhufee uummata wangeela itti labsine san fakkaatu otoo hin taane anuma ofii san namarra tuuluun hin jira. Kuni dogongoraan isaa ta'u yookaan aadaa ofii bal'isuudhaaf isaa ta'u positiivliis ta'a negatiivlii sana waaqayyotu beeka. Haa ta'uuti garuu Trendiin sun ammas missionaroota biyya keessaa jiran irratti illee dhufeetu yeroo inni dhiibbaa qabu hin argina. Gosni tokko dhaqee gaafa gosa kan biraatiif wangeela lallabsu ofuma fakkaatee afaanuma isaatiin aadaadhuma isaatiin waaqayyoon beekee akka galateeffatu otoo hin taane aadaa kan biraa irratti fe'u afaan kan biraa irratti fe'utu jira. Gama kamiinuu hin mul'atu kun gama baay'eedhaan. Kuni wangeela miti normally. Kuni kaayyoo waaqayyooti miti. Kaayyoon waaqayyoo sabni kamiyyuu afaan beekuun aadaa beekuun akka isa galateeffatu kan inni barbaadu. Kun dhugaa wangeelati. Kanarra kan darbe garuu beekumsi kuni yookaan immoo ilaalchi kuni akkaataa kanaan adeemuun waldaa kiristaanaa kan jigsu taasisa. Egaa waldaan dogongora akkasii hojjechaa turte keessumattuu waldaan kiristaanaa kun ortodoksii jechuun hin danda'amu. Fuudhaa fi heeruma mootummaa wajjin hin taasifte irraa kaasee
kaayyoo mootummaa kaayyoo siyaasaa raawwachuun ergama ishee gadhiiftee humni Yesuus Kiristoos keessaa hurkee badee gaafa dhaqxee too deemtu aadaa namarratti fe'u afaan namarratti fe'u kun waan sirrii miti. Jibbaan immoo miti kan inni sirreeffamu. Nagaadhaan yaadani kan inni mo'atamu jedhee ta'e yaada. Kanaafuu waldaan kiristaanaa akkas ta'uun hin jiraatu irra. Egaa Waaqayyo nu haa gargaaru. Waldaan kiristaanaa akkam ta'uu qabdiree maal godhamuu qabaree gaafa jennu otoo gattaa'uu dandeenye, otoo yeroo fudhachuu dandeenye, otoo kadhachuu dandeenye, otoo sagalee kana wajjin wal bira teenye, otoo taa'anii mari'atamuun danda'ame akkam gaariidha. Nama kamirrattiyyuu quba qabuu keenya fuuldura hafuura qulqulluu mee koottu laphee koo sakatta'e ati na laali jedhaniitu gooftaa fuuldura taa'uun akkam waan gaariidha. Waldaan kiristaanaa warra kaaniif fayyina ta'uudhaaf uumamte, warra kaaniif furmaata ta'uudhaaf uumamte. Ofii ishiitii rakkoo kana keessatti kufoo otoo hin taane sababii rakkoo taatee mul'achuun immoo kuni kufaatii hamaadha. Waldoota Itoophiyaa keessatti bakka baay'eetti rakkoowwan kun hin mul'ata. Rakkoowwan kanaan qabamanii tajaajiloonni hiddamanii miixatan baay'eetu jira. Summii laphee isaanii keessa jiru. Otoon beekan kan isaan keessatti biqile. Waldaa kiristaanaa keessatti kan mul'isan baay'eetu jiru. Kanarraa kan ka'e waldaan kiristaanaa bakka nagaan itti lallabamu, bakka itti fayyinni itti godhamu, bakka itti irree Waaqayyo mul'atu otoo hin taane dirree siyaasaa, dirree dhaaba siyaasaa yeroo inni itti ta'e jira. Kanaafuu Waaqayyo isa kanarratti nu haa gargaaruun jedha. Walumaa gala irratti barnoota keenya guyyaa har'aa gaafan goolabu waldaan kiristaanaa dhaaba exclusively humna fayyisuu Kiristoos lafa kanarratti mul'isuudhaaf waamamte. Waaqayyo homaattu attraacted ta'een beeku. Homtuu lafa kanarratti isan harkisu. Daamandiin isan harkisu, qabeenyi namaa isan harkisu, aangoon isan harkisu, taalentiin namaa isan harkisu. Wanti ilaalcha isaa butu hoo jiraate waldaa kiristaanaati. Wanti inni itti gammadu waldaa kiristaanaati. Wanti inni deebi'ee dhufuus waldaa kiristaanaati. Erga waldaa kiristaanaa ol butee booddee biyyi lafaa kun hin turtu wayyoo ishee dhafeedha. Wanti walitti dhufeenyi inni biyya lafaa kana wajjin hin qabu waldaa kiristaanaatti wajjin hidhateeti. Ishiittis immoo ergama kenne. Ana bakka bu'iitii maqaa koo labsi humna koo siifan kenna hafuura koo siifan kenna hojii kana hojjedhu gaafa xumurtee an dhufeetin si fudhadha. Gaafa hojiin kun xumurame Phexros irratti akka jedhu obsi Waaqayyo akka namoonni fayyaniifidha. Kanaaf lafa kanarra teenye. Egaa dhahaa galaanaa siyaasa yeroo kan amma mul'atu biyya keenya keessatti asiifachi dhaabni siyaasa tokko irratti miidiyaan tokko miidiyaa tokko irratti mootummaan mormitoota irratti mormitoonni mootummaa irratti kan miidhame kan miidhe irratti kan miidhe immoo irra deebi'uudhaaf kan socho'u keessatti achi baanee ani jalqabni koo Itoophiyaa miti jalqabni waldaa kiristaanaa yaada Kiristoosii dhumni waldaa kiristaanaatti immoo gubbaa waaqarraati malee asii miti jedhaniitoo yaaduu danda'u qabu. Tajaajiltoonni kana barsiisutu irra jiraata. Har'uma ka'ee tooyi dhahicha asiifachi jiruun siyaasa asiifachi jiruun jibba asiifachi labsamu gosaa wal qoodu jiru keessatti asii gadi dhidhimnee tooyin taa'uun salphina guddaadha. Yaadu dadhabuudha kun yaadattis kichuu ta'uudha beekumsatti kichuu ta'uudha ilaalchatti kichuu ta'uu keenya mul'isa hafuuratti kichuu ta'uu keenya mul'isa hammam akka dhugaa sagalee Waaqayyoo irraa buqqaanee qilleensa baraatirraa bololi'aatii jiru mul'isa. Waaqayyo kanarraa nu haa deebisu nu haa gargaaruun jedhaan. Kana miti waldaan kiristaanaa irra darbee Waaqayyo furmaataaf nu barbaada. Gaafa yaada koo gara goolabuutti fidu Waaqayyo furmaataaf nu barbaada. Har'as taanaan nan amana Waaqayyo gola keessatti namoota dhoksaa itti meetoo biyya keenyaaf akka isaan bu'an humna isaaniif kenneef miidiyaarra kan hin jirre akka keenya kan hin mul'anne kan arraba hin baay'isne garuu gooftaan kan isaan beeku jiru. Nan amana warri miidiyaarratti immoo Waaqayyo ittiin fayyadamu. Namoonni kun wal qabatanii socho'uutti jiraata. Hamma oomitti kan sodaatamu, hamma oomitti dhugaan kan irra dibamee taa'amu. Egaa namoota dhimma kanarratti hojjetan keessaa tokko ana jedheetan of amana. Ana duwwaa miti. Sanyiidha wal qooduu kanarratti abbootiin keenya baay'een karaa lallaba isaanii karaa kitaaba adda addaa dubbatanii jiru. Yeroo tokko akkas jedheetan yaada. Namoonni baay'een namoonni sammuu isaanii xuraa'e namoonni jibbaan liqinfaman hin ta'uuf ergaan jaalala. Ati maaliif kana dubbattaa ija jabeessa taatee ija jabummaa miti kun. It's normal Christian life. Jaalala lallabuudhaaf waamame waan biraatiif miti. Jibba buqqisuudhaafani Waaqayyo kan nu waame waan biraatiif miti. Gaafa wangeela kana fudhadheetoo bahu gaafa dhuguma Waaqayyo na barbaade jedheetoo deemu kana dubbachuudhaafani. Kana hin dubbanne taanaan nan deebi'a hojii kiyyatti. Eeyyee dhugaan kun dubbatamuutu irra jira. Namoonni jibba keessa jiran
namoonni salphina keessa jiran badaa akka hin deemne dubbachuudhaaf waamamne. Kanaaf Waaqayyo hojii kana akka hojjennuuf nu barbaade. Kanaaf harka ol qabanneetu socho'uu qabna jedheetan sirriitti amana. Waaqayyo bakka jirru hundumatti nu wajjiniin haa ta'u hafuura isaa nuuf haa dhangalaasu. Egaa abdii kana isinii kennuun barbaada. Warri bara dhumaa kana keessatti gooftaa keessa wajjiniin hojjechuudhaan murteessitan. Warri anarratti jibbi hin mo'u jettan. Warri dhuguma ani dungoodha ibsaadha jettan. Warri ani dhuguma soogidda biyya lafaati jettan Waaqayyo si wajjiniin hojjeta. Har'a sumni Waaqayyo warra akkasiitiif jira jedheetan amana. Waaqayyo gooftaan bakka jirtan hundumarratti isin haa gargaaru. Torbee dhufu yaada furmaataa fudhannee walitti deebinaa. Nagaa Waaqayyootiin hanga sanitti nagaatti tura. Hello, Marane. What is